سيني نعرف إنجليزي كوسيمو كان براويت لا لا إسامي إيه أنا أتوقع أنا نعرف سنجارون تكنا أنا نعرف جرى سنجارون الرقم أنا قافي قافي لكن أعرف سيرة مي باي فيديو مي بوليس هو فيديو باي سوراكو كده بس أعرف ساتوري تو كورابا من الترجمة إسامي تتوقع كونيسا إن لا لا باليوم متنو أبو كنا أتو سلا تزينج بيوتي كبر أيه ماركين دينا لا جت كنا سيني سورا كنا ده بس أعرف ساتوري سوري سيمو سيميتي أثابر أنا سيد قافي كبا كوي يعني أنا قافي كبا أنت ساعتين نمر رسول بوليس هو كنا كباني رمونا تبي إيه برا لا أنت ساعتين نمر أبانا بون راني سيمو سيميتي نفان مباركين ما قلتي دونكورو ما هي نمني ما مباركين قلتي بابا أنا ساعتين نجارة ساعتين نمر نجاو جنا ساعتين نجا سويون كبو خالي أبر ساعتين نمر ساعتين نمر رسول كباني قافي قافي سيميتي نقد ده بس أعرف سيمو سيميتي إنزين ياكين ما بدي سانغا سيدي سراسة أنا منا أول ديبسي سراسة سو غانا سراسة مالي غانا سراسة أول ديبسي سراسة كدي ديبسي مو سرانا سو أمالا كم تيجي ديبسون إجو إسا ميتي guys إسا ميتي jadi arana bilbileti araba kesane gadda kenan anjede wallahi ni ko Media mata nama naga kun سكلم تجرا warkin devisa guys warkin devisa makake kana baate namni wayna ijolle inni kun dhaggeeffadha biliyoon tokko tu jira saayimni kiyya tokko كاميرا أنا تسر راسي بابا أنا تسر راسي سرانا سي مال سين الرفسني أوبس maalinna raasoof tare غاري مالي من الراس بتاعي maaluma gochatti mana kana ree kana arrabsite nama barsiisaa tokko taasuraa ko gasi arge bay video bay ijolle isa miti jettani bay video bay nambe kan nama na arrabse na erga jawaadhaati masanjaraan أنا كان سر راسي كويس elam na ergi video sana dafi na ergi elam bilion bayif besi fala lu bayadira kenne callis simbiloka kenna wallahi simbiloka callis Bolan basin pasasa koti. kalas Nambasin siti bera. natu si basaira Yeroo me kana bakta kaunti pasasa koti kun. ayye shida brase natu si base kai Bali bo. wallahi Amman buek gapi. buri ruko Kanaafuu tokkummaa si balleessuuni mubi al tokko kitira si balleessuu kan deebi. Mubi al tokko waan si agarsiisa koy Kanaaf waan wanta nama dubbadhee kee. elam wajjira jiraate na ergi video san elam video san na ergi wajjira jiraate video den gadatan facebook kenne jala fagaate biliyon video banad elam dafa jala jirta video na ergi namicha kana miti ni gadde bise na arrabse isa kana mo isa kana miti adda fiti video na ergi isa taana kana mai أنا تسر راسي سين الرفسني سادي إنما قدي سونكابو ورا قدي بيني يول Obboleessa checking godha dhaggeeffadhu afaan iraan duuteetta gaddeebiftee na arrabsiteetta taanaan afaan iraan duuteetta quba qaban si jalaa na fuudha. maal nama nuti bar waay laata kifat ini saatii gannama deebifnuu qabnuudha malee jechuun saatii gannama deebifnuu qabnuudha malee waan asfararraa ammaa waan akkanaatiin miti laala sii galee daa'imallee Si inni kun ilaa nama guddaadha. Inni kam? kunoo inni keeppii guddaa isaa uffatu keeppii gurra arree fakkaatu uffatu kun si. Ana dhaanadha. Isuma anaa wajjin fooloodha obboleesso kanaan fooloodha godhi waa ifasi barbaadaan jara keessanii ijaaruun barbaadaan. Okay kun si inni na fannisee suuraa koo screenshot godhee raqee taa'u. Si kun Anatu sirraa haasawee. Ilaa akkasitti haasawee laata. Sirraan haasawee. Aishi Waa akkas ilaana kana ana isa miti maa jettu ijoollee isa miti ati sheeka miti ati barsiisaa amantaati moo nama arrabsitu. Garee keenya. Koy Okay. osarran jiru koy osarran jiru ati nama barsiisaa amantaa tokko taa akkamitti na arrabsitare. Okay. Ani by the way sin arrabsine gaafii gaafadhe akka nama gaafii gaafatutti gaafii gaafadhe. Ammallee gaafii numan gaafadhan. Waan amma kana sodaatanii kan isaan booftan maaliin na arrabsiisu sila dhattanii mana banatti. Oy nama moo adoo kuma tokkuma maal keessa sodaadha na dhaggeeffadhu dura. Maaliin na arrabsitaan Maal ija koo hin dandeenye ila Koy siifan hima. Qobaatti qabii gad na lakkisee jettu. Innaan bira keessanii hin daafne. Viidiyoo suuraa kee baaseen irratti fayyadamee waan islaamummaadhaan wal qabatu haasawee.
Tokko farratti wani Islaamummaan naarrabsitii isaa boleessoo. Ammas waan islaamummaatu qaasofnaan sirraa naasa waan dibbii godheen sirraa isaa. Tokkummaa. Iskiina dhaggeeffadhu kaa. Tokkummaa. Na dhaggeeffadhu. Mubaarak na arrabsaa ture. Ijjikuu lammaffata jechuun dhiisi Mubaarak lammaffata akka ijjikoon arge maasaqaqaa itti kenna ijjikuu wallahi qoy itti naaseekaa waa islaamummaa irraa naasaa yalla ulamaa guddaa lama wallahi tuffiidha kun arrabseem nama guddataa na arrabsaa taa'ee bar kalaas onnaa guddisaa isaa ollaa guddisaati Aboonu maa kolfite maa maal simite ulamaa guddaa jedhamu wallahi daa taate Mubaarak koo wallahi kanaafuu isa kiyya qaalii rabbiin fakkeenyaa fi mucaan kun ana dhiyeesseera asitti garuu hattuudha jedhee nan dhiyeessine shakkamaadha jedhee na dhiyeesse ija isaatiin laalee gurra isaatiin dhagahee argee namoonni na himatan sun dhufanii as jiru dhiyeessee kunoo tokkuma warra gaafa fiddee dhufuu dhidan jettee jara kana miti kunoo guyyaan keenyaan dhufaniiru jedheera kuni waa sirreessuu jedhama fakkeenyaa fi mucaan kuni namoota gaafatamani namni nama caalu jira tokko jedhi gaaffiidha namni nama caalu hin jiru namni dhufee himatame asitti mana kanatti inni himatame malee waan jedhamne dhufeen dhiyaachuun yakka dhufeen dhiyaadhachuun namni waan of sodaatu qaba mucaan kun immoo inni ergasii darbeera hadhaa afaan guuttannee tokkummaadhaan waan jennu hin qabnu kaleessa dhagaa haa wallee jechuudha jesse kaleessa ustaaz Hamzaa Shee Jaabir waan isaan dubbatan dhagaa yeelloodha viidiyoo sana kaasaa hundi keessanii warri faallaa tokkummaa dhaabataa turtan ani hin dubbanne madda hadhan dubbadhe maaliif Hamzaa Shee Jaabir kaleessa maal godhaa ture ustaaz jechuudha tokko lammaffaan immoo rabbi namarraa falmaa jedhee moo haqarraa falmaa jedhe gaaffiin koo inni dhuma kana namarraa falmite mee waati haqarraa falmite gaaffiin koo rabbiin namarraa falmaa jedhe moo haqarraa falmaa jedhe kana bicha naa deebisi xumurteedis inni sun fakkeenya si hime darbee sun rabbiin shari'aa warga wal qabsifte namarraa falmaa jedhe moo haqarraa falmaa jedhe dhabbi kamtu ayya gaariidha bismillaahi irrahmaani irrahiim jalqabatti gaaffiin Mubaarak maal jedhee tokkummaan kanaan duratti nama fidaa ture namarraa yaanii haqa fuudhaa ture analleen fidee dhiyeessee jedhe analleen fidee dhiyeessee ani yakkamaa ta'een dhufe osoo hin taane shakkamaa ta'een dhufe shakkamiinsa kiyya immoo ofirraa xumuradhee jedhe akkasimi waa nyaattee turte yaa tokkummaa gisee tolba kanatti dhaddachatti dhiyeessite ana nama ni miutii qabadhu amma shari'aarraan dubbadhe akka jedhe haqarraa dubbatte moo namarraa dubbatteen jedheen jechuun Mubaarak ammalaa waan dhiyaatee ture mayyaatti wal qabatee beektaa mee dhaggeeffadhaa ka jamaa waa'ee sumayyaatti wal qabatee viidiyoo tokko miti jecha tokko ilaa irratti laayivii irratti maqaa namaa kennanne eda kennan eda eega dubbiin xumuratee mee kennadhe sanuu viidiyoodhaani barreeffamaan ani kanan dubbadhe viidiyoo tokkummaan waan barsiisa islaamaatiin faallaa dubbate tokkummaan nama yeroo inni dogoggore mataa isaatti ni manamma san yeroo inni islaamummaa keessatti dogongoratu guddaa gaggeesse dogongora kun sirrii miti jedhee haasawarra. Fakkeenyaaf dogoggora tokkummaa tokko lama idiluu kennu. Ayyee tokkoffaa irratti Rabbi subhaanahu wa ta'aala quraana suuraa 60 yookaan suuraa Mumtahinaa ayat tokko irratti mu'mina yaani mu'mina takkuduuf akka nuti yaani kaafirootan fayyadamne yaani muslima takkuduuf jechuudha muslima takkuduuf akka nuti kaafirtootan fayyadamne nu dorga akka nuti kaafirtootan gargaarsifannee nu dorga ustaadii ka ya ustaadii kiyya ayi waa naagale kaan dubbiin naagala kaa fahamiin qaba qatitee naagala tokkummaanii yeroo sumayyaatti duulamu kaafironni sumayyaatti duulaa jedhemiti la akkasimiti gidee tokko faratti Rabbi subhanahu wa ta'ala Qur'aana suuraa sadaffaa ayata 28 irratti min duunil mu'miniina jedhe min duunil mu'mintootatiin alatti jedha mu'mintootatiin alatti jara jaalalleewwan keessaan godhatinaa jedha jaalalleewwan keessaa jechuun iccitii waan muslimoota keessa jiru jechuudha.
Ustaza kiyya dhiifamaa wajjin wanta si geessu jiru dhimma kana. Wanna achi nu geessu jiru. Fakkeenyaaf amma haqa nama musliman taate tokko yoo nyaadhe halaala jechuudha. Yala akkasii miti. Akkasii miti. Mama Sana sitti si deema dhiifa. Kiristaanaa wajjin kiristaana fixaa nama islaamaa taate tokko yoo haqa eeggadhaa jedha hoo. Waa'ee maal kiristaanota fixaa lafarraa dhuun jechuuf deemaa jira bar. Mee gidee tokko na dhaggeeffadha. Qoy tokko mas wajjin haasa'an jiru nutu warra ilmii qabu waliin gara karaa. Jechuun amantoota kiristaanaa waliin hin dubbatinaa ariyaa jechuuf deemaa jira bar. Kan nageenya kan lakki koo haasa'uun ni su'an. Hin jenneen. Maal haasa'an kee maal kan aqiidhaa sodaatiin sodaatiin waan jedhu. Gidee tokko na tumsiisaa kana mana gaafiin gaafa dheedeen dhufee na dhaggeeffadha dura. Bubee kiristaanota obboleessoo islaamni haqa kiristaanaa tokkummaa. Islam yoo haqa kiristaanaa nyaate funyaa qabila bara harkisi bo'o. Ani waa'ee kiristaanaa keessa hin seenneen. Kiristaanni diinaa sidaasa diinaa kiristaanonni diina mormoo nama Oromoo Anaan na dhaggeeffadhu mana man. Afixatu ayiku qoy innumti inni maaliif haraama nutti ta'a quraanaan hin qoosnu meemee xumurime nu xumuraa tumti maa baarikitti kiristaana barreessaa nuun jechuu deemaa jira bar jibbiinsa kiristaanotaa qabu nutti muufi bar jibbiinsa kiristaanotaa qabu qoy tokke gidee tokko bismillaahi rahmaani rahiim amma mee na gidduun dubbatina tokko faarratti asofni abaluun kiristaanota balleessuu deema jedhu tiyya nama maamaa lixaa islaamummaa irratti fayyadamanudha asaba warri lixaa islaamummaa irratti fayyadamanudha waan islaamummaa ittiin balleessu waan Oromoo haasaa jedhu ilaalcha nama na dhaggeeffadhu nama na dhaggeeffadhu. Ati miutii qaba wallahi miutii irraa kaasaa qaba jagoo dhabdeetta obboleesso qoy. Maamu eesh harkatti qabu mubaarak harkatti qabi. Wanni misirratti dubbate waan jabaa ta'uuf deema tokkuma calluma jedhi. Nama na dhiisaafa. Eshi. Tokko farti jabeessa kana qabadha. Ilaa gala sheeka keenya dhiifamaa hojjetu geessitee namni muslimaa tokko gaafa dubbatee geessitee maalti galchite beektaa geessitee waan tokkummaa irratti viidiyoo hojjette irratti nu galchitan mo'aas cala dubbadhu. Abshir sanuma irratti deema. Tokko faarratti jechi abaluun kiristiyaana balleessuu deema abaluun yahudaa balleessuu deema jedhu jecha islaamummaa warri lixaa ittiin diiguudhaaf kan oolfatan kun dur irraa haasawama kun dogongora bakka kanatti dogongora isaa qaba dongoraa qabadhu. Jecha kana namni fayyadamu nama musliimoota biyya lafaarra jiru maqaa tureessuuf deemudha. Mubaarakiin dubbattu ati. Wallahi Mubaarak Licharris. Dhaggeeffadhuudha. Daa'ima isaa kun dhaggeeffadhu siina dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu ka daa'ima inni. Amma sheeka yoo bira kana sheesaabiin nu bira jira qoyyaa rabbii jedhaati yaada isaa fixachuu isaan barbaadan waan hin jedheef qaba. Obboon mata tasgabbii hin qabne maal qaba kun mana kootaa. Isa miti qoy dhaggeeffadhu dura. Ganaa sirratti taasaa jiran wallah. Sirratti taasaa dubbii godhee sirratti taasaa. Waa jettuuf ammas gaafa tiduu gonkorte gurra qabeen sirraa haasawaan ammas. Hayyee bakka inni dogoggoree nutti bika rabbii jedhiiti aboora. Allahu ta'ala sana. Iskee dhaggeeffadha iyyee. Ishiin dhaggeeffadhu. Ani musliimoota jibbaa kiristiyaanota jibbaa hin jenne. Rabbii jedhi calluma jedhi. Ishii. Ayyee. Ammas deebisee har'a deebiidhaan namni tokko gaafa kiristiyaanotaan yaa kiristiyaanota nama muslimaa kanarratti muslimni fedhe dogongoraa haa qabaatu. Yoo kiristiyaanarraa haqa fuudhee jira muslima sana gurra qabeerraa fuudhuufii qabaata. Kan rabbitu subhaanahu wa ta'ala quraana suuraa mumtahin ayata 8 zaklee kanatti fakkaata. Maal jedhaa? Oromiyaa lixaa laa yanhaakum Allahu an alladhiina lam yuqaatiluukum Mira keessan bahin kaa sheeka koo. Warra lixaa Oromiyaa lixaa maali kuma tokko baatu Oromiyaa lixaa wanta agartanii amma sammuu yoo sammuu Oromiyaa lixaa bichaa qabda sammuu Oromiyaa lixaa qabdu rakkoon kana. Akaawuntii koo basaasaa yoo jechuudha. Mira keessa galeen akaawuntii koo basaasaa fiidiyaas keessa galchee namni qabatte na jala akaawuntii koo. Ayyi akka gootu mee amala daa'imaa dhiisiiti yoo. Sheeka kiyya waa tokko si gaafadha. Bakki tokkummaan sheekni nama rabsaa Mubaarak sheekni nama rabsaa mubee sheekni nama rabsaa. Bakki tokkummaan itti balleessee nan daawwaatti goote nuu himii jenne bakka sana qofa. Bakka kana balleessee. Isa maa irraa dhaggeeffatu nama waan inni laaqee kan sirreessee qaadudha. Waan inni laaqee kan sirreessee qaadudha. Mubaarak maal inni xiqqeessaa dubbatare. Yaa tokkummaa ataraa bakkatti shari'aa balleessite yookiin immoo kiristaanatti balleessite yookiin islaamatti dhaggeeffachuun barbaadan. Yaa tokkummaa. Ishi na rabsiisin gaa ishi bakka jechuun na rabsaa dubbataa reemoo sheeka. Ayyee rabsi yaa sheek. Nu wal faham nagati. Ani sila gaafii gaafachuu dhufee eenyu wayi nama akka nama guddaa taasofta jedhee yaadaa ture. Eenyu wayi gaafa takka daa'imaa taasoftu dhiisee deemuu danda'an.
Maalin arrabsa Sirraa Mubaarak? somma waan nama taatee waan nama hojjetaa Tokkummaa. Dibbiin godhe waan yeroo dhugu godhe. Maal- Yookiin qabatee uumamuu hin dandeessu tokkummaa dhala waan hin barbaadu Assalamualaikum qabaarraa. warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessanuu. Waa Ustaaz Saabit, waalaikum assalam. Ishi Mubee dubbi. Waalaikum assalam warahmatullahi Nan wabarakatuh. arrabsiisin Mubaarak. Mubaarak nan Ustaz arrabsiisin. Saabit dhiifama guddaa wajjiniini waan tokkummaa shari'aatti balleesse baruun barbaade adaraa afixatu. Ishi ilaa Mubaarak waa tokkittiin sitti madha Mubee. Nan arrabsiisin kaati. Nan arrabsiisin kanaa bar namni Hayyee guddaan nama nan arrabsu. narrabsini sheeka keenya sheek biliyoon. Akkaan sitti mila. Narrabsiin Nani na dubbattu. arrabse qabi narrabsin jedhi. Waan gootan nama akka daa'imaa dhibee ta'u. Iskeel. Ilaa maadha Mubaarak maataa sinarraa dhawwiti Mubaarak. Nama Bakki akka sheek daa'imaa. Amma na dhaggeeffatu nama. bakki sheek biliyoon jechuu barbaadanii ijoollee ilaa bakki nama hunda qir jedhe tokkuma sitti himu. Shee kanaan hin jedhin dhiifama. Istuudenteedha. Wallaahi. Fuulduratti istuudente. Qoy sheek biliyoon qoy sheek Sheeka siin biliyoon. jedhaa. Bakki sheekota keenya. Qoy. Sheeki jedhee jedhaa. Qoy bakki sheeka keenya kanas namoota tokko tokkos qir jedhe sagalee wayii muramee islaamonnis jedhe tokkummaa morma koorarraa kuttuu abbaan barbaadan. Islaamonnis kiristaanonnis warri amantaa kamiin keessa jirtan iyyuu dhugaa wajjin dhaabadhaa dhugaadhaaf falmaa jedhee jennaan kutanii kiristaanonni isa jedhan baga jedhe ana jedhe kiristaanonni haqaa wajjin dhaabadhaa Baarakallah. min taamaxaallachuu. Nasirres Mubee ammas waan sii dabalatu. Mubee waan sii dabalatu jettee. Eega jettee sagalumti jarri. Haqaa wajjin dhaabadhaa. Mubaarak. Naa labu. Mubaarak sagaluma jarri waan sii dabalatu waraqaatti baa qoy. Mubaarak. Mubee. Mubee. Qoy waan itti hima. Waa tinnee bum. Yeroo nama arrabsu si qofa dhaabee. Suuraa koo gaddeebiftee na arrabsi taate. Mee hundi keessan miira keessaa baa. Mee Nama guddataa na arrabsitaa suuraa Mee dhiifama gaddeebiftee. wajjin hundi keessan dhaggeeffadha ana. Nama guddataa suuraa gaddeebiftee taate. Atoo nama guddaa. Atoo barsiisaa namaa suuraa gaddeebiftee. Biliyoon muuti qabadhu. Biliyoon Ati nama guddaadha qoy. muuti qabadhu. Qoy Mubee. Innoo nama guddaa. Innoo sheekaa maaliin na arrabsa suuraa koo. Innoo nama guddaa. Maaliin na arrabsa suuraa koo fannise. Atoo barsiisaadha. Tokkummaa. Maaliin suuraa koo fannifattee na arrabsa. Na dhagaa akka obboleessa keessan isin irra waan beekne tokko na dhagaa. Ustaaz Saabit. Ustaaz yeroo Qoy. Mubee waan dubbadhu. Mubee waan dubbadhu. Mubee. Bakka barbaadan qofa waraabbatanii Mubee dhaggeeffadhu waan sitti hima. islaaminaa Mubaarak atara rabbi. islaamummaa namni namaan kennu namni namarraan fudhatu baga jenne ani keessa Islaamummaa kan sirraa fudhatu yoo jiraate kan sirraa fudhatu yoo jiraate waraabadhaa Barsiisaa namarraa istu barataa namarraa bakka ofii barbaaddattan bakka namni maanoo itti waraabbattanii jechi tokko yoo dogongorri jiraate jechi kun dogongora barsiisaa barataan namarraa nama dhaggeeffate maana arrabsiisa yaa suuraa koo tokkummaa gaddeebiftee nama rabbii guddaa. saabitas keesseera tokkummaa miira keesseera Ishi waa tokko ishi Mubee waa tokko ittiin dubbatu inni illee dubbatu waa tokko ittiin dubbatu Hayyee mee hundi keessan muuti qabadhaa tokkummaa dubbatu. Ustaaz Mee biliyoonatti muuti qabadhu. yeroo tokko ustaaz yeroo tokko obsa wallahi arrabsaan jiru yeroo tokko itti ustaaz an arrabsaan jiru xiqqeessaan jiru isa suuraa koo galabbatee waan ilmoon namaan hin jenne naan jedhe nama guddaadhaan jedhu afootu hin jedhaaf garuu waa tokkonis itti hima sagalumti jedhu waraabbatanii deemanii ragaa jedhatti baay'eessaa kaasanii kiristaanonnis duula kana irratti nu waliin hirmaadhaa dhimmi kun dhimma amantaa miti ammallee irra deebi'een isiniin jedha dhimmi kun dhimma amantaa waan hin taaneef kiristaanonnis islaamonnis waaqeffataanis duula kana nu wajjin duula hattuu irratti banamu itti fufaa dhimmi kun amantaa wal keessa hin jiru waan ta'eef dhimma amantaa miti. Obboleesso nu gaafa qaraanus gaafa barsiifamnus abbootii keenya irraa kiristaanis nama islaamnis nama jedhama warra guddate nu warri ilaalcha ta'an kiristaana qabdanu deemuu dandeessu bakka kun nama guddaa daamaa na arrabsiti akka islaamnis nama asin hin jenne bakka haqaatti Mee hundi keessan waan ana taranaa kenname. Ana taranaa kenname. dabdanii Keessaabitii kennaaye. kiristaana islaama walitti buusuudha kiristaan nama Hayyee ana carraa kenname. Ana carraa kenname. Mee hundi keessa yeroo tokko a'uudhu billahi min shaitaan rajiim jedha. Hundi Shesaabit keessa mubaarak tokkummaa. Hundi keessa biliyoonatti mee a'uudhu billahi min dhiisi tokkee dhiifamaa wajjin tokkummaa dhiisi miira keessa qallee jiraadha. mee a'uudhu billahi min shaitaan rajiim jedha. A'uudhu billahi min shaitaan Shesaabit waan isinitti himu. jedhitta. Natti waan barbaadde. Okay.
Shesaabit waan isinitti yeroo tokko waan isinitti mara dhagaa akka Amma dhugaa shesaabit. dubbachuu amma Aye, akkanatti waan biloon koy biloon jechuudha. naawasi koy biloon. Naawasi koy biloon koy. Ila Yes, yes, nama yes. barsiisaa ila nama guddaa nama sin aboo namichi kun hin sabaruu yi. Aboo barsiisaadha miti ati rabbiin sodaadhu. Koya koya koya. Rabbiin sodaadhu ati barsiisaadha miti. Okay. Aye. Hanga jedhu amma Koy biloon biloon koy. Koy Aboo biloon. rabbiin sodaadhu akka namichi baasuuf nan. namni akkanatti baatu. Ati barsiisaadha miti qoy. Rabbiin sodaadhu. Mubaarakiin galchaa. Ila Ustaaz Saabit. Na dhageessu miti mubaarakiin galchaa gaayis mooditarrii. Nanagaa. Eeywa. Namni barsiisaadha jedhame tokko dhaqee mana banatee suuraa koo galabbatee namni barsiisaan tokko dhaqee mana banatee namni nama barsiisan tokko. Aboo mubaarakicha kana. Shesaabit nan jira. Jirta Mubaarak. Ishii dubbadhu bakka asii kenneen. Ni Turkii keetu diimaan malee jirta. Nan jira. Mee hundi keessa yeroo tokko seetana barwanne hunda keenya kana walitti Wanjira akka dhaggeeffadhaa Shesaabit dhiifamaa wajjin. Abbaan barba. Kan saati boqoti. Ustaaz kooti mu kan saati. Mubeen ni Turkii sirreessi. Mubeen ni Turkii sirreessi. Sagaleen Amma nagaamu nagaatti nagamu. jira. Sagaleen jira. Turkii keessi qabaara sirreeffadhu. Ni Turkii sirreessi. Ni Turkii sirreessi. Ani gaafii kiyya gaafadhee bu'aa qo'e. koy biloon koy nasi jedheta. Ati na arrabsuu maaliif jettee Biliyoon nama guddaadha. muutiin qaban biliyoon hadda natu si ajaja biliyoon natu si ajaja muutiin Biliyoon nan qaban. arrabsin. Amaanaa Ayyee. natti si kiyyaan gafaa dhaggeeffadhu. Biliyoon an baay'ee si kabaja baay'ee si jaalladha. Obboleessa kiyyaan gafaa sirraa waa barachuu danda'a. Sabi Narra sagaleen barumsa koo jira. qabaachuu dandeessaa nan arrabsin. Maana arrabsita maa? Namni dhaloonni arraba sirraa Ustaaz barbaada. Saabit sagaleen koo jira. Kana booda biliyoon natu qabe kala biliyoon amma booda maayikiin Eh, booda nan natu si arrabsin. gaafata Ati nama guddaadha laa nan arrabsina maanaa sitti kennan. Shesaabit sagaleen koo jira. jira amma. Wanni deemaa jiru maali beektu biliyooniin hin komadhuwan. Biliyooniin obboleessa koo hin komadhuuni maaliif nan kabajaa duris nan beekaanii hin komadhuuni. Garuu biliyoon kiyya hin jarjarina. Maaliif beekta ati jedhama dhageessi wanni jedhamaa jiru namoonni tokko tokko kiristaanonni haqaa wajjin dhaabadhaa jedhe tokkummaanii lakki qabrii keenyarra dhaabanneen immoo akkuma nama nu jaallatuuf nu amanu qabu tokkotti irraa falminaa jechuudha. Qabrii qabna hundi keenya iyyuu. Ulamaanis qabrii gala, sheeknis qabrii gala. Aslan kabajamtoonni garee shahaadaa waan kanatti galanii falmuun mataa nu cabse. Dhiifama naa godhaati. Kun wala. Kabajamtoonni koo, abbooliin koo waan kana waan akkanaatti lammata waan hattuu miti jedhamee fi samu kana ittiin galina. Isin jaallanna, isin kabajna. Yoo immoo itti galtan tokkoffaa anasin himata. Anoo Mubaarak Musammaa kan. Birrii sheeknii Kaanaadaa keessaa masgiida salaachisu amma masgiida keessatti san azaanii baasu amanee birrii miiliyoona meeqatti kennadhee na nyaatee jennaan. Meeqan keessan gurubbiitti galchee rabbii sodaadhaa guyyaa qiyaamatti amanaa. Yoo guyyaa qiyaamatti amantan immoo nama kana naa qabaa jennaan maal laa gaafattanii naan gaafanne calliftan anis immoo sin cinquun barbaanne maaliif isin shahaadarra jirtu waan guddaarra jirtu waan ta'eef waan duniyaatti xiqqootti biizii isin hin godhuufani. Kanaafuu kabajamtoota keenya yoo hattuu baasuutti galtanii ajaabbee hattuun karaa shari'aatiin nuuf ba'u mana nuu banaa hattuu qabnee finna yoo hattuu taane dhiyaannes nurraa dubbadha. Kanaan achi nama filattanii kun dubartiidhaa kun dhiira jettanii bira dhaabattu taanaan bor yoon qabame isin waan madha. Amma gareen shahaadaa yookiin immoo sheekni dhufutti in amanu jedheen dubbadha jechuudhaanis. Kanaafuu kabajamtoota keenya waan akkanaatti hin galinaa. Lammaffaa islaamonnis kiristaanonnis jedhe tokkummaan arraba namaa dura hidhama gurra namaa hin qabama isinii galeera yoon soba dubbataa radhe ummanni ajjiru kun immoo ragaadha. Islaamonnis kiristaanonnis haqaa waliin dhaabadhaa jedhe malee mucaan kun dhageessanii ishee isaabiti. Wallaahi kiristaanonni haqaa wajjin dhaabadhaan jedhe maal inni maa inni islaama miti ma kanayyi kiristaanonnis isa jedhu kutanii kiristaanonni haqaa wajjin dhaabadhaa jedhe tokkummaan jechuun hin ta'a ishee isaabiti. Ragaan immoo dhufuu danda'a. Viidiyoo hin baafne kanuma. Ayyee amma baarakallahu fiikum hundi keessa mina dhaggeeffadhaa. Inshallah bismillah alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Rabbi afaan musliimotaa
hunda jira kana yaa rabbi hundi keenya obboleeyyan yaa rabbi afaan keenya tokko nu godhi yaa rabbi dogongora hunda walirra funaanuu dhuma kana yaa rabbi nu olchan du'aamaan hin jalqaba inshaallahu ta'ala yaa rabbi hunduma keenya obboleewwan akhiraa akka taane yaa rabbi Allah nu hubachiisi numa kana yaa rabbi qalbii keenya وإن تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم يو اسين جماعة ولولتني يتني فولي كيس تبدأ نونجر ربي وانتي بنوتي أبوليني أولا كان ولي فهموا نبرباتي توكم أكا غافسنا أنس غافسنا مليون وانسنا دبتو أني منا ساقل أرجرا غافسنا توكو أكا هندي كيس نو بدا أكو ما هندي كيس نكبجني موتي كبتن ربي سن راجالة ربي كبجا غدا سني فكنو توكو وانتي بليون أكني غافسنا جدي Anis eenyuun utaanaan angaara mataa kiyyattani waan sanarraa takkaa waan tokko dubbanne garuu wanni gaafa sana akka biliyoon anis achii tureera wanni ni jedhe gaafa sana maal ture laa haqiiqa rabbii walitti himna tokko gaafa sana biliyoon tokkummaan kun otuu saabit abbaa booriin yookaan mubaarak musammaa kanaan ka'ee ijoolleen kiristaanaas nu wajjin gurbaa kanatti duulaa jedhe biliyoon waan kanan jedhu maaliif jedhaa hintala kanatu yi anamma waa'ee birrii sana wallahi an keessan jiru ani nyaattee dhiifti ani ammoo na hin beekwan ani akkuma keessan hin miidhaa kanatti wanni jedha an sumayyaa kanaaniif himamu siira hin falmuwan tokko waan dubartoonni jalqaban immoo balaan dubartoonni jalqaban dafeen qabbanaa waan beeka waan ta'eef an jala lammanii hin falmuwan keessa qallu meedeen fitaa filadhen tokko wanni biliyoon jedhe hintala silaayuu namoonni kiristaanaa irratti duulaaranuu amma immoo kiristaana daboo kadhatee obboleettii isaa irratti daboo kadhachuun kun maaf ta'aa gaafii jedhu malee akka nu badhetti kun immoo tarii akka laalcha isaati sirrii ta'e akka laalcha keessan sirrii ta'uu dhabe yoon dogongoruu baadhee kan jechi isa kanaaf akka jedhe malee inni gaafa sana ani wajjin ani yaada kenna dheeraa achi turgalee yaada kenna dheeraa gaafa sana achi jira jechuudha kanaaf isa kana yaadichi kun immoo kana jechuun qabeenyi kiristaanaa haa nyaatamu qabeenyi kiristaanaa akka barbaade abaduu miti rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam yahudaa wajjiniin dalagaa hojii hojjete dara Matara na jirtu kabaja guddaan isinii qaba isin beektu isin irraa fuudhamte sun nama amantaa biraarraa amantaa keenya dhufe isin fuute jedhamte kun amantaa biraarraa wal qixaa jechuudha jarri lammanuu jarri lammanuu wal qixaa inni sumayyaa irra qaqqabaa jiru intina irras qaqqabaa jira sumayyaa kaan irras qaqqabaa jira namni yeroo amantaa sumayyaan isin kan Abdallah Zulbijaleen maal jetta maqaa sirreessaa taateen sumayyaa siin kaan immoo qabeenya sii daawwatanii waa meeqa saamamte isin amma birrii 200 mataartu kuni maatiidhaan saamamteen akka Abdallah ibn Zulbijaateen maal jettan sana qabeenya sii maatii siitiin saamamte himatteem gadi baate sinii galeera qabeenya sii maatii siitiin saamamte isin immoo lamman jaraa irra rakkoo gara maatiitiin irra ga'u wal qixa tokko jedha lamman jaraatu Islaamummaa qabachuu jalaatiin rakkoon irra ga'u miti lamman jaraa irra yuungaa ustaazonni keessaan jaarsummaa dubbatanii kakatanii keessaa ba'an aaranii jechuudha erga miidiyaa irra dhufe immoo akka barnootas ta'u haqa dubbatama nam tokko amantaa islaamaatti dhufeedhaaf amantaa islaamaa wanni inni dabalatu hin jiru wanni inni hidhatu hin jiru amantii islaamaa yoo ta'e utuu bade gaafa rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam ilmaan addeerran isaaniitiin waa meeqa irra ga'e ajjeechaa waa meeqa sharrii meeqa ilmaan obbolaa abbaatiin eessu firootaan yeroo irra ga'uyyi silaa diinal islaam dhaama ture nabi muhammad alayhi salaatu wassalaam wareegama guddaa kafalan dilluu gaalaatirra kaa'ame miila isaanii dhaamee dhiige waa meeqatirra ga'e namni immoo shahaadaa qabataa ture dhokotee salaataa ture waa danuutirra ga'aa ture fakkeenyi keenya sinii galee fakkeenyi keenya jara malee fakkeenyi keenya mandara kana keessaa miti fakkeenyi keenya fagoo ta'uu qaba jechuudha warri shahaadaa qabate immoo yoo sababa wayiitiif shahaadaa qabatate shahaadaa sun iyyuu ta'u sinirraa baranne sababa miti rabbii laa ilaaha illallah muhammad rasulullah amanee itti seene taanaan islaama tokko jechuudha amma tokkummaan inni jedhe islaamnis kiristaannis mana kanatti kiristaana sadii ne himate fakkeenya tokko mucayyoon amaaraa dhufte ne himatte kiristaana an obboleessa isaati islaamas hiriyaa isaatis ilma gandaatis ilma biyyaatis maamna dhiyeessi viidiyoo sun waraabamee hattuu jedhamaan jiru deemaan jiru tokko intalli isiin tokko ammas masarat mamaa jedhamtu ne himatte suni kiristaana mana kanatti yoo haqqiin baasaa ta'e islaama kiristaana jedhee yoo faan jiru deebi'ee immoo islaamnis kiristaannis haqaaf dhaabadhaa jechuuni haqaa wajjin dhaabadhaa jechuuni ifumaan ifatti wanjala yoo wanjala ta'e tokkummaan dhiifama gaafata jechuudha yoo immoo wanjala hin taane
kanaaf jenne haqaa wajjin dhaabachuu moo haqaa wajjin dhaabachuu moo nama wajjin dhaabachuu dursa biliyoon amma yaadaa kennatu ilaa biliyoon afaanuma isaa nama jiruraan dubbannu afaan saaraa dubbata yoo biliyoon afaan saatiin biliyoon rakkoo tokkummaan kun kanumanni namoota hedduurraa birruma kan kiristaanaa kan mana fedhiinsaa maal akka ta'eefse mee dubbiin gabaabsinee ofiidhaan xumurra mee ibsi biliyoon ibsiiti wal falmaan oolu baarakallahu fiik obboleeyyan waan ta'eef afaanuu arrabninuu ilkaanuu walitti bu'aa wal nyaataa jiraata waan ta'eef kun waa wal falmanuu miti waan ta'eef tarii nama hedduutu carraa kana fayyadamuu danda'a mee biliyoon ibsatee hundi keenya garaa bal'anne yoo awuuf yenneetu madiifnee dubbii kana biliyoon mee carraa kana fudhadhu. Ayya na guddisi tokkummaa jalqabatti. Ayya meena waan dubbadha tokkummaatti. Tokkummaa ati. Tokkummaa wallaahi si arrabsuu malee wanti naaf hin jiru alana. Obboleessoo fiisite abbaa fiisitu. Abbaa fiisitu fiisite. Goobaan galte geephaan waan caadhaan galte. Haqni nama wajjin fiigaa turtes haqni keessa dirreetti bahee namoota kumaatama kuma kudha jaarratti ifa bahee mul'ateera. Ammas haqa fiisuun itti fufa nus wajjin jirra. Maaltu warra si arrabsan bakka na arrabsite wandaa ta'a macarashaa isaa argiteette isuutu qabduyyi qabuun numti kee balleessan jedhaaraan. Wallaahi qabuun numti kee balleessa. Nama meeqa si arrabsaa? Amma turtanii? Inni irra. Ayya. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahim. Jalqabatti ani waa'ee Sumayyaa lamaanii rabbii kiyya sanattu narra gaadha. Guyyaa tokko kaasee miidiyaa kanarratti haqa qabdi abalu jedhee hin beeku. Haqa qabdi abalu jedhee hin beeku. Haqa hin qabdu abalus jedhee hin beeku. Warra keessa galan keessaa dhorguu malee wanni kun ba'eessa miti jechuu malee. Jabeessi qabadhu kan. Jabeessi naa qabadhu. Waan Sumayyaan tasfaa'ee tokkoffaa irratti waan Sumayyaa tasfaa'ee gama kiristaanummaa irraa dhufteef kiristaaniin duraan nutti duulaa jiru waan jettaniif immoo no. Kanaa miti kanan dubbadhuuf. Kanan dubbadhu ammas jabeessaa naa qabadhaa. Yoo kabajaan islaamummaa hasawa keessatti diigamin dubbadha malee waa'ee haqa namaa baasu abbaan baasu baasaa jira. Tokkummaa immoo maaliif qeeqxee maaliif jecha isaa qeeqxee kan jettaniif immoo nama waa hojjetu kamittiin hin qeeqne. Namni waa hojjetu hin qeeqamu taanaan sobaan hojjechaa jiraayyuu jechuudha. Jalqabatti namni waa hojjetu kamittiin qeeqamu waan jedhu. Namni waa hojjetu akkamitti maaliif na qeeqxaa jedha. Diraamaadha kunummaanu. Okay? Kazaa isaanii waa'ee wantaatiin wal qabatee waa'ee birri ijoolleetiin wal qabatee guyyaa tokko kaasee beekaa saabit fooloo kiyya qabda. Viidiyoo kiyya qabda. Gaafa sanayyuu yeroo dubbatamutti wrong waa'ee maallaqa Sumayyaa lamaanii wrongiidha na biratti. Anatu sammuu kiyya keessa beeka namni tokko takkaa gadi baasee yaada kana kennadheen beeku. Keessaan ala gubbaadhaan takkaa yaada kana gadi baasee kennadheen beeku. Kana narraa dubbadhe waan islaamummaa waan kabajaa islaamaa diigubichaa irraa dubbadhe. Warri amantaa kiristaanaa tokkummaadhaa yeroo kiristaanota irraa haqa fuudhu deemu warri amantaa muslimaa kottaati jara kanatti nama kanatti duullaa jedhu dhaga'een beekan jalqabatti yeroo jalqabaatiif warri amantaa kiristaanaa yaamiinsan isiniif godhaa Sumayyaa tasfaa irratti akka duultanii akka nu wajjin itti duultan jedhe jabeessaa qabadhaa. Licaarrisee tokkummaa intana xumure mubaarik nan xumure waan ta'eef. Dibbiin jedhee jira. Dibbiin jedhee jira. Yaamiinsa warri amantaa kiristaanaa yaamiinsan isiniif godha jecha jedhe kan. Yaamiinsi inni godhu maali? Itti duullaadha. Mush waa'ee dhugaa osoo hin taane itti duullaadha. Barsiisa Islaamaa keessatti eenyuun haa ta'u munaafiqa fedhe maan ta'in haqa isaa kan beeku jabee sanaa qabadha. Haqa musliimaa irratti kiristaana yaammachuun islaamummaa keessatti dogongora. Haqa musliima wallolee musliimatu walitti araarsa. Nagaa booddeetti deemnaa. Inni xumuraa immoo Ustaas Biliyoon kiyyaa. Mee gilee tokko irraa. Nama quraana kophaa qabu. No. Waan biraa akkatti dabaltee jettu gatiin hin barbaanne mee ragaadhaan deemna. Ragaadhaan.
ها No Mubarak no afitatu dhisi waan an dubbadhu qaba afitatu dhisi haasa'u dhisi Wayyaa bitatu deebiin qaba waan Ishi. Ragaadhaan eega deemettanis iski ragaadhaan deemesh gaarii. haasa'u fitadhu obboleessoo ragaa fiduu waa guutuu fidda malee murtee fiddeen waliin gallu. Okay. Fanuma yaada kee mitu Tokko faarratti ayye. Kan inni irraa dubbadhu. Saati kana maal wal tanamti. Qo'aan namni natti dabaleen deebi. Hayyee deebii rakkoon qaba seegi innaati fixxinaan an waamicha ammayyuu nan taasisa irran deebi'aa no master irran deebi'aa kiristaanonnis birmannaa haqa barbaachaa fi duula baname kana irran deebi'aa na dhaggeeffadhaa ustaas saabitti kiristaanonnis amantoonni waaqeffataas duula suma yaarratti banne haqa namaa nyaattee badde amantaan gargar waan ta'eef amantaan tokko waan hin taaneef hundi keessan tokkoomuun amma haqni kun deebi'utti waamicha kana waattanii akka duula bantan maqaa haqaatiin isin gaafadhaa jechuudha. Kiristaanonnis waaqeffataan amantaan feetan dhugaarra dhaabbachuudhaan dhimmi kun amantaan gargar waan ta'eef duula kana irratti illee ammallee akka hirmaattan maqaa haqaatiin isin gaafan yetaa abbaatu itti fufi. Ayyee tokkoffaa irratti waan jedhe tokkummaan maqaa waaqa keessaniitiin akkasiin sumayyaa irratti duultanuu jedhe. Ani bakka viidiyoo irratti dalage isa kana. Bakka viidiyoo irratti dalagu irraa takkusa irratti. Nan dabala. Ammallee kiristaanonnis no. Ana dhangalaasan ta'a. Jedhe Mubaarak jedhe Inni jedhe ammallee waan itti amantanuun dhageeffadhu ammallee waan itti amantanuun kiristaanonni waaqatti amantan sodaadha. Musliimonnis rabbii keenya tokkicha sodaadha. Waaqeffataa waan itti amantanuun isin qabe kiristaanii waaqa keessaniin isin qabe duula nuti haqa irratti qabne kan akka nurraa namne amaanaa isii itti kennadha kunoo ittan sii dabala bara. Ani iraan waan ta'eef gidee tokko dhiibba. Neexis gidee tokko. Ayyee. Ani nama dhaggeeffatee haasa'u. Nuti nama boon obboleessoo. Gidee tokko meeski. Ilaal uummanni haqa barbaadaa malee abbaa fedhen dhageenyu nuti si dhaga'utti fedhiin qabuun. Haqa waliin garuu lubbuu koo dabarsee miliyoon. Ani ka jedhu deebii narraa argachuuf na gaafattee mi'a. Maa waan moo taphachuu? Kasuma kana himu miti wanti biraa jira. Deebii narraa argachuuf. Fan sitti ta'uu numaa fan. Fan sitti ta'uu malee haqa baastamoo haqa taaqaan taphattan na dhibaayyoo. Wallahi kana yoo ta'e matoo barbaada sitti seeqachuuf malee nama narrabsitu. Akka fudhachuuf akka sumatti seeqachuuf anti akka hubachuu na gaafatteemi. Akka hubachuu na gaafatteemi. No. Me hundi keessa yeroo tokko dhiibbaa waliin morma keenya dabartee kennu buleessu. Ansi uumatti xiqqoo. Ilaa tokkummaa ilaa waan tokko jira laa. Tokkummaa ilaa waan tokko jira laa. Wanni jiru akka nama wallaalaa tokkotti akka nama waa hin beekne tokko isinirra nama waa hin beekne tokkotti ilaa abbaa waliin jifatu wal falminee waliin jifataa hin jirru. Tesilaa dhiisin buusin. Akki tokkummaan itti jedhe tarii ana gammachiisu rabboon akki tokkummaan itti waa ibsu. Kun immoo mirga mataa kooti rabbi uumamaan naa kenne. Akki mubaarak musammaa waa tarii itti haasa'u anaaf naa ta'uu dhabuu danda'a. Akki naa ta'u taruu otuma haqa ta'uyyuu ta'uu dhabuu danda'a. Dhaqee kutuma haqa ta'u akkin jechiin itti waa ibse tarii dhaqee mubaarakii ta'uu dhabuu danda'a tokkummaadhaaf ta'uu dhabuu danda'a wantichi. Wal hubannaa irratti malee wanti kuni hundi keessan ilaa nama rakkoo ta'e hundi keessan waan irratti aslii irratti walii galtaniitu hundi keessan. Hattuun deeggaru ittan hundi keessan. Biliyoonis hattuun deeggaru eenyuun haa ta'u namni waa nyaatame deeggaru jedhe. Eenyuun jedhe garuu haala isin itti ibsitanitti ibsarratti wal dhabdanii meeqanaa wal falmaan olinaati. Biliyoonis tokko obboleessa keenya mubaarakis obboleessa keenya tokkummaas obboleessa keenya wal falminee mee kubbaa wayii galchinee mee dhannee geemii fudhataara wal falmaa olleessa irratti. Kanaaf mee wal falmuu dhiisaati deebisaan mee biliyooniin garaa fayyaa ofiidhaati tokkummaa isa hojii gatti fufi. Yoo isa jennee garaa bal'annee. Aboo footirillaa jedhee fanna aanfani jechuun ustaaz ana footirillaa sanniin arrabsan silaan arrabsine kun asumatti gaafadhe ana footirillaa boyaaki nuti qoy mubee asirratti wayitu jira qoy mubee naawusi mubee kanaaf hin milkaa'u ka nuti iraani kanaaf inni milkaa'u iraani nuti hin danda'amnu nuti ustaaz waan isin itti akka ilmoo namummaatti waan isin itti ustaaza koo kabajamu ustaaz saabit ani isin baay'een jaalladha wallaahi wabillahi rabbi na arga baay'ee isin jaalladha. Waan isin itti Ahmadu Seentiyyi
Sagalee koo daqiiqaa 10 keessaa daqiiqaa 2 tumure. Ahmad Hussein isuma yaa jaallatan ni dhiifama naa godhaati. Sii galee? In jaallataa Okay. monitaroonni nama akka tokko akka walitti galchin. Okay. Okay. Ela. Akka dhuunfaatti maqaa nama hattaa gooteen haasa'in Ahmad Hussein qofaa miti. Nama jedha falmaa jira. Jechuun inni na raggataa ture. Wannan dha'eefi ish. Wanta maqaa isaa dha'e moditarri seera keessan eegaa. Moditarri akka nama tokko walitti hin galchin. Inni kabaabar. Moditarri irra deebiin sitti Mubaarikii kaase. Nama tokko akka walitti hin galchin. Nuti Iraanota abbaa fedhen sodaannu nuti. Namni nu arrabsitu dantaa. Nama tokko walitti galchina moditara isirraa kaasa. Waa ustaas siittan himan. Ustaas. Waan eenyuti waan ta'eefi Ahmad Tiyyi na jala deemee bakka gastii keessatti dubbadhutti na waraabe. Ahmadiin beektu miti ka Dubaay jiru kana. Maal jedhee argaan jiran akka inni waraabu. Ana Tiyyi kiristaanonnis maa sagaluma jaraarra jira waan isin ajaa'ibisuma jarri jedhan kana irra jira baraa dabri qalbii dhaggeeffate iyyuu. Inni dagatan irraa muruu dagatan. Eddeenan haqniif amantaa wal keessan jiru jedhe sana irraa muruu dagatan. Jarumti nuun shawwadamanii. Inni dagatan. Kiristaanonnis waaqa keessaniin isin qabee. Musliimonnis rabbii keenya tokkicha eenyutu galee? Mubaarak situ nama galchee? Eenyudha ustaasaaf innatti mul'atu? Okay. Kiristaanonnis warra waa arrabsitu kanan fedhu ani darasaati xiqqoo waa arrabsitu kana deebiin kennu tokkummaan. Kiristaanonnis Musliimonni kiristaanonni waaqa itti amantanuun isin qabe. Musliimonni rabbii keenya tokkicha isa waa hunda uumeen isin qabe. Waaqeffataanis rabbumatti amantani. Rabbiin isin qabe. Amantaa fi haqni namaa wal keessan jiru. Hundi keessan duula kana irratti nuuf hirmaadhaa jedhee waamicha godhe. Amantaa fi haqni wal keessan jiru. Ammallee nan jedha kan. Sagalichuma keessa yeroo osoo mammoonaan jettu ta'e sagalichuma jarri waraaban sana keessa amantaa fi kun wal keessan jiru wanti jedhu sagalichuma jarri iyyuu muran sana keessa jira. Sinii galee akkana jennaan kiristaana waamte jedhan anammallee kiristaana na waama nama harka kennu miti waan akkana. Ammallee gaafa waamu amantaanii miti. Ana amantaanii waamu. Amantaan jechuun dhimma kana dhimma amantaa miti. Waaqeffataa amantaa fedhe ta'uu danda'a. Ana amantaa miti. Amantaa koo eenyu waliin jaalladha. Eenyu waliin kabaja. Abbaan fedhe amantaa natti deemuu hin jaallu. Akka haqaatti immoo waamicha nan godha. Kanan jedhe malee wanta biraan jennee inni jarri immoo muranii viidiyoo daqiiqaa 10 wayii keessaa daqiiqaa tokko waan hin geenye muree inni mure sun huna arrabsaa ture. Dhufee viidiyoo banatee dhukkeen irraa kaasaa ture. Daganaa booda deebi'ee nama guddaadha. Nama na arrabsuu illee gaariin irraa bareedu miti. Naman silaa kabajuu anillee nan jaalladhu. Obboleessa kiyya baay'ee hin jaalladhu. Bakka hin taane dhaabee ijoolleen danuu itti darbite gaa ijoolleen waan inni daangaa darbee fi saree masgiida lixxe goote jechuudha inni nu lamuu nan arrabsine jechuudha. Waan inni daangaa darbee fi nuti haqaa waliin deemna malee ustaaz ilaa as keessatti jibbiinsa amantaa dhimma lubbuu kiyyaati. Dhimma amantaatiin namni nama waammate hin jiru. Abbaa fedhellee waammadhu. Sirii galee an abbaa fedhellee waammadhu dhimma amantaatiin dhimmi kun amantaarraan tokko miti amantaan gargari waan ta'eef akkasii jechuudha barbaadetti gabaabumatti baarakallaahu fiikum. Ayyee. Rakkoon qabu galatooma ilaa waan tokko qofanii akka sirreeffattanuuf isin jedha. Tokko gaafa waan tokko itti si qofaaf miti kun nama hunda dabalata. Gaafa tokko rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam waraana deeman hojii seenaan sun seenaa dheeraa seenaa ayatan nuuriin keessatti bu'ee walladii tawallaa kibrahu jedhe rabbiin waan sana dubbate. Tokko namni tokko dubartii tokkoo fi dhiira tokkoon abaluu kana wajjiniin jedhanii jechuun wataxsabuunahu hayyina wa huwa inda Allahi aziim rabbiin kun waan qaxara waan guddaadha amrii islaamaa keessatti kun amrii jabaadha amrii jedhamuu hin qabne isii kana akka sirreeffattuun si gaafadha dhiifama guddaa wajjin isii kana jecha akkanaa kuni jecha islaamummaa keessatti bakka guddaa وكذف المحصنات الغافلات وان براتي ولا رسول كوكو ملي ان تكمان كن يو ان انت لا تكو وجنين قبي سورا كايجدي تكمان انت لا كانت زينا غوديتون سديتا من غرسيسا شريعه اسلاماتين bakka guddaa jecha hamaa jechuudha jecha nama tokko bakka kanaatiin jechuun jechi kana nama jedhamu kun jecha hamaa rabbii biratti jibbamaadha tokko yaanni keessanii yaanni ustaaz Ahmad walii galuu dhabuu dandeessanii inni kun tabi'aadha inshallah rabbi walii isin galchu garuu jecha kanaarraa otuu of ijoolleen kan biraas jechoota akkanaa abaluu dubartii kanaa wajjin jecha akkanaatiin isii kana qofa inshallah ta'ala irraa xiqqoo gabaabadhaa isiniin jedha dhiifama wajjin hundi keessa nu galatoomaa gaafa yaataa inshallah. Ammas waan gaaffii isin kan ustaadin bayna Angaafi tokko isin gaafadha. Master ko obboleessa ko naasabar.
intala nama tokko hin argine sagaagaltuudha duuriyyeedha dhiiraa waliin akkana taate waan ijaan hin argine tokko jechuun intaa jechuun sagaagaltuudha eenyurraa sheeka haa ta'uu sabiyyaa ta'uu nama qaree ta'uu nama tokkoon nama abbaa fedhe maantaan sagaagaltuudha maanchuun dhumdi haraama guddaadha kun eenyurraayyuu eegamaa eenyurraayyuu waan itti deemtuuf beekan. Abbaan beeka ishi gaaffiittaan galatuma gabaab naadee beer abbaan beeka wanti namni kana jedhe beeka. Warra namaa tokko iqaabaan irratti dhaqanii poost godhachuun hin ta'a jechuun faarsanii warra namaanii kaan irra jiru tokko feesbuuka miidiyaa ofii irratti iqaaba hin qabdu fuula duwwaa faarfatanii dhaqanii nikaata irra jira iqaaba malee jechuun fuula duwwaa poost godhachuun shiriyaan ni taati. لا والله إذا كان علمي كان هذا كنا نحن نحوي كنا مدينة موصولة سريت الدبابة سريت يقول نكون حرام حاضر إن شاء الله. ما سير جتون aku memang wan mau betan nuti mah ani siniran buat anu boleh sakit sani kute suke sani narwa begitu wan mau betan nuti mah be amma jol isa Allah mubarak Wala ka. Rosa isa kana be ko banin in bene rati ala ne je dikna rakae فليتبوى مقعده في النار جنان بوا جهنم كيتي بولا كوبي بتنوني وان جدين وانا نجن محمد جدي وانا من الركاين بوا جهنم كيسا منا كوبي بتنوني اني مونا مولا انا مسريتا دي سبي كوميتي وان تيفيو وانا كان وانا كان كيسان قالوان Ustaz Sabit dengan ulas baka wala singgaf ulama kunta ajra ulama kunta talonu isim buah kalas chau dis mama zeni Sabit mama zeni wan ka kisan nanti bu ana busuk wallahi na busuk wallahi ngalan ana busuk ada gabat tu film tanah kam dukum main ni na gabat ati sheka so wanga pachuwar badde wa no rabe ko ras tanima ay mube manarra tante yoo waa balleessite si gaafannamo haadha manarraa tantee gaafanna dha'ine osoo ati jirtu akkamitti haadha manarraa tantee jaarsummaa keessa fidadha lammanuu gaafachuun hin bakka wanti gaafinatti ta'e warra namaa faarsanii iqaaba malee duwwaadha yoo na gaafatanii dhaggeeffadhaa yoo na gaafatanii waan an deebisu karakkartan nan gaafatina qalas ana ramiira keessan galaan Rakko kamu. No more tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waya be. Mubarak. Isi kana kanatti ma folla harkifatta. Maali folla harkifatta si kana kanatti. Yaddoo kana kanatti. Yoo dhugaa dubbanne mas'uulii abbaa manaati waa hunda irratti warra irratti. amana networking na qabaa jira ila maqaana man kaasina amana maqaana man kaasina Koi. Abe nuti kabadhuti hojii kee deemi annan goola bawadha. Wah, ani gaafin qaba wallahi. baay'ee mubee dubbadhu garuu Maala kabita ana Mubee zamana kana garuu dhugaa dubbachuudhaa dhiifamaa wajjin dhiirri heerumuutti jira siigalee rakkisaadha lachuun danda'ama natti fakkaata. Isa dhiisaa Wanti arraba keejjiniin tun jiru dhugaa lafa jirti. daawaa keetitti tole isa. Nan kolfe beektan. Ustaz Banjar jirtu isaani arraabuu halaalchan isaan. Hodhuu jala jedhamo hodhuu Mubee qoyete Ustaaz Bashirii maaliif falmitaati maa soba jechuuf hin danda'amu jechuuf deemtaa misammaati.
Oye, ¿qué están así, Mangalchaca? Ma, al tibololera, wallahi. Tibololera en Gadachura. Dalila, Manam, Janiman, Teratividan. Ati sa gaafatamte deebisi kan isaanii dura kan isaanii isaan mana baratanii nan ni dhaggeeffataa irra. Abu Mube. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ati waan beektu kitaaban beektu wanna takko Ustaaz Bashir jettee maqaan sheeka qofa fidadhu malee kilima takkan godhi waa'ee kitaaba keessaa bahi. Hin murteessinillee ani hin beekuu jedhii taa'i gahee rabbi sii kenne qofaan deemi. Wayi kitaaba garaate ati naan haasa'u. Sheeka kee fidadhuuti ka ustaazii kiyya jettee akka rabbiitti gabbaruuf taatu fidi. Haasa biraatii sinurra. Ani si kabajallee si jaaladhallee ati qalbiin kee qulqulluudha yeroo duraallee ani gartee hin beeku gaafa tokko gartee wanna turumban duratti wal barre kanaaf waa'ee kiyya keessaa bahi ustaaza koo fiddee waliin nu dhiiftee waa'ee keessa keessaa beelaan waa'ee keessaa keessaa bee gaafa sin hodhuun hin taatan keessaa beeman dhibbata hodhuuf arraabuuf dhungatullee yoo qulqulleeffamne maal taate ragaa naasoo Mubarak. Abora gana asam dapat natur di sana. Ustaz Bashir, ana simbusi mana ko lati bodde bala kessa inam busina tokkumma mana kala kessa nanu kana fa simbuse tokkumma ne faili isa kam berarti kana Ustaz Bashir ifa ma wajib amma stanan sinduran dapat ana Mali fuldura dapat tama ana simbuse akkaataa isaaniitti himantu sirrii miti malee dhorkaa miti. Wallahi jadi Fuad. Wallahi akkaataa inni itti ibsatu sirrii miti malee waa tokko islaaminaa keessatti gizee himamu waa lama qofa dhaggeeffadhu. Mala si gona bolesso gara hojii. Mube waa lama qofa dhowwame isa isaan zaranii ni himamu waa lama qofa dhowwaadha bakka isa dhowwame qofa dhowwita malee kan biraa eeyyamamaadha jechuudha hallaqee daqqaqee zirzirii isaa keessan galu. Wallahi waa lama qofa dhowwaadha. Mana misuta ada kata ni na barang kau Ustaz Bashir. Kan kenya mau lebat sirra tahu juara ma jette jala cipti gitu unda sirra cisu. Woi, mau Ustaz Bashir na bareka kastanan. Ustaz Bashir akkaataa inni itti dubbate sirrii mitiin siin jedhe safuun eegganne lama qofati himamaan siin jedhe. Mau kastanan ga Ustaz Bashir ifa mana godhi. Wallahi. La akkaataa inni itti dubbate immoo hin qeeqsisa malee wanni biraa tokko maa ustaazonni ittiin falmu kanaaf naa fidi siin jedha bar kanaaf naa fidi siin jedham. Yeroo mee kanaaf fide dhidhoo kana walitti galee jechuudha wal batabbannee dhaqiitiidhaan jedhi ustaazonni amma na jedhee kee ustaazota kee karabbiitti gabbartu dhaqii fidadhu naan jedhin ati hin beektu. Mubee akkaataa isaanitti himanii dhorkaadha annama 3-4 dhaqee gaafadheera kanuma dhagee. Wallaahi jedhime Fuad sina mana. Wallahi innaa gaafa faranjiin sirriidhaa jennaan maa amanuu didde malee jarri waan islaamaa hojjetti waan caalu naan jedhan. Galatoomii mana bana dhaaboo ani dhiifama maaltu sinaa sursisaa 24 mana kiyya. Jala teenyee dhaggeeffachuudha qophiidha. Nama darbuu kana. Namichatti mana haqatti baasan malee mana daawaatti manuu miti. Xiqqoo laala daawaa isin godhuu miti dhaggeeffadhu. Ana gaafa duraatu suuraa kiyya irraa iyyanii guyyaa qabsoo calqabu amma addunyaan guutuun Bashar Mahammad dhaggeeffadhu boleessoo kitaaba ragaadhaan sakatta'insa goonee irra geenne. Garuu wanti ati beekuu qabaatu. Anaa nam tokko Oromoo keessaa wal dhungatuun ni ta'a bakka san jedhee har'a addunyaan beete. Eessa na fiduuf ganna buuftee waan irraa hirriftaan akkanuma ammalee barri maafis faayidaa maaliif ganna buufta hiikaa siin qabu ragaa yoo kan dandeette naanaa sa'u dadhabnaas safuu cabsuu si obboleessa kenna dhugaa dubbate akka Oromootitti sirriidha safuun hin jira akka Oromootitti akka kitaabaatitti meesheekuma ani rabbii gaditti ilaaltu fidimee tokko jedhaafoo kaayite haasa'u kitaabana haganu dhugama ati rabbi amantee rasuuli amantee guyyaa qabrii addatee qabrii garseentu amantee. Ustaz Bashir ana akka gaafiti tokko qofanaa deemsa. Yoo rabbi amantee yoo rabbiif rasuuli qabrii keessatti hin gaafatama haqa rabbiif rasuuli ergama rabbiiti rabbi na gaafata. Fuadina saa Ustaz Bashir Fuadina saa Fuatu beeka. Waa'ee Fuadii dhiisi sheekuma kee fidi siin jedhee bara. Maa Fuad sheeka Fuad sheeka. Konfession hin ta'u. La an sheeka miti mubee an sheeka miti. Ileela mee dubbii anama kitaaba tokko amma asitti maxxansa. Isaanis islaama malee sheeka miti. Sheeka jechuun namni hadiisa himu akkaataa qaba. Waraqaa ragaa qabaachuu qaba. Zimmeedhameen himamu hadiisni. Isaan ma namni hundi kitaaba seenaan dhagaa. Ila kitaaba ana biratti maali beektanii ragaa qofaan naan haasa'u namni dhiira ta'ee namni qara'aa ta'e anumaan haasa'u ragaa qofa. Rabbi akkana jedhe rasuulli akkana jedhe hukmi mubaaha majaaza kiraaha haraamul jaazim kana guutuu yoon beekin aqsaama anwaa isaan wajjin dubbachuu hin danda'u. Dhugaa jirima mee dhugama dhiira abbama feetan fidadhaa namuma silaa sheekattanii jala fiddan fidaa mee wajjin haasa'u
gabaabsee isinima waan katti isinam rabbitti ana yoo isaan deebisanii gaafii kana qofa. Ayi, nawaamin kama lawa ngati da waamtu achiti maana wanta buat ngati la raid of the day. Ishi koy Bashir maqaan Bashir jedha. Bashir hangafa isaanii hin ta'a malee quxisuun ta'u maaf afaan qabatta. Bashir Ngati la raid buat rabbi sonaatu. Kita ada ijoollee ko maal ta'e gaafii gaafata rakka jedhi Mubaarak. Nindayni taa'imee bada Mubaarak dubbii waliin nindayni kitaaba beektaa tokkoffaa fu'aadati naanaa sof kitaaba beektaa xukumii aqsaama isaa beektaa anwaaca isaa beektaa bakka biqa qoodamu. Namtichi ati faallaa taatu malee siin ta'u. حكمي فتوى بيتا أقسام حكمي بيتا أنواع أقسام بيتا مال تسين حكمي كن سينجدسي رجع قبل حكمي كن هم بيكا كن وان لو قفت هم بيكا كن حكمي دا لو جينا سو حكمي دا سبكاسي سيا ولا ما بيا كميتي ولا ما بيا كميتي بيكم ساس تجفد ولا ما بيا كميتي ولا ما أدنيات ستي ما تجفد رجع نانا سودان desa boleh sosra ka bangsa ira yo taate abbe fincana lala si alche daga nana sai kanan ala iyum faidan ka bunar rafsuni dan disa dugama yo duga rabbi amante ma fa si arrafsa Bashir ma fa si arrafsa wanti mo arrafsi sunjuru ida atira ga nana sai anwa hukmi bakka me ka qoda makana la fakai to kofa ronni hukmi ma me ka chala wai hukmi inu wadda sika inu wal ega tingal chini mut kabat duka sheikh ul fidat mali mut kabat gambe ne mal go chanu ja igombe fidadda inuma ne wajji dura hukmi bakka me ka qoda makana Gabatu dandau ni. Gabatu dandau gaafii gaafachuu danda'u jaahilli koy mube jaahilli nama gaafii gaafachuu danda'u isa beekaa keenya kana akka jaahilaatitti na gaafadhu malee akka nama qareetiin na gaafatin ka akka jaahilaatti na gaafadhu si gaafate jaahilli gaafii si gaafate waa barachuu danda'u yoo beekumsatti qabaate akka jaahilaatti gaafadhu galatoom akkasiin dandeessa matarra na jirta akkasiin akka jaahilaatti matarra na deebisi ati ituu waan dhowwame himuu dandeessu wanti dhowwame waan sana keessaa lama qofa lama kana qodhowwame hundi fayyamameera jettee himuu dandeessu maaliif zirzirii nutti zarazaruu dhaqxeet kanuma nu deebisu. Nattiin fakkeenyaaf kaasee afaan Oromootiin hiikkadhu natti haasa'e mee maal jechuudha? Naan akka keetii hodhuun na tette ta'u. Fidi ragaa dhoogge ragaa hodhuun haraama jedheetiin fide Qur'aanaaf hadiisa.